Max Doomaan Arsenaalitti waliigaltee professionaalaa mallatteessee jira. Maatiiwwan odaa ispoortii akkam nagaa ooltanii oolmaan keessan akkam siniin jecha ola deeman Arsenaal Max Doomaan yeroo umriin isaa waggaa 17 guututti hojiirra kan oolu waliigaltee dursaa professionaalaa yookiin pre-agreementii mallatteessuun isaa mirkanaa'ee jira. Garee Arsenaal isa guddaadhaaf firiiruu erga eegalee booda dandeettii olaanaa qabaachuu isaa kan agarsiise lammiin Ingilaandii kun gara fuulduraa yeroo waggaa 17 guututti ifatti akka mallatteessu kilabichi beeksisee jira. Seenaa Premier League Ingilizii keessatti taphataa hiriiree taphate keessaa umriin isaa baay'ee xiqqaadha kan jedhame Max Doomaan Champions League Awurooppaa irrattis taphataa jiddu galeessaa umrii isaa baay'ee xiqqaadha. Yeroo ammaa kana miidhamarra kan jiru Max Doomaan kun anaaf qofa osoo hin taane maatii kootiifis hiika guddaa qaba jedheera. Waliigaltee kanaan booda yaada kenneen dandeettii addaa kan qabu ola deemaan kun Arsenaal iddoo koo isa sirriidha akkan as ga'uufis kan na gargaare leenjistoota koo hiriyoota koo fi maatii koo nan galateeffadhaas jedheera.